اوكي هاي مقان جان كاخو كيتي ولا قم ما ندقيسو اوكي مكانك يا كانوا ما مكانك يا كما سر جروكانا دمرت تدبل مالي مكانك يا مريم أخاو هنكي أبا هنكي تفو في قاولي قلا اوكي مكانك يا مري جدما نموتيو مري آدم جدما أما بيا نجرا دمو بيا جي هاي ماني mana sih kan jomblo bat سانغا سما ايش اوكي هيا انا حبيت انا كمان ya kemudian dah sekarang kan mat maya budi bar kan umri mereka tuh ميرا كيسا ويلوبو ay mira kisa kamiti sene bar mana dem to shi umri ni sa عمري كيمو kanisa ka ati bar ba dumri yo da me ka nama ga me ka nama wagga afurtamii shanii haga shantamaa jidduu haa ta'u xiqqishuu isii nama yaada fuudhe. Nama afurtamii shanii haga shantamaa jidduu umrii waggaa afurtamii shanii haga shantama. Kuni galmee keenya keessa hin jiru har'aaf. Ishi galme inti keessa bakka ka haga umriin waggaa soddomii shanii haga afurtamaa. Hanga afurtama miti yoo afurtama je yookiin soddoma je tokko yaami. Ishi soddomni barde ishi bakka soddoma haa ta'u ka ijoollema garuu. Rifeensi isaa malaataa moo rifeensa haa qabaatu? Mataa. Silaa Itoophiyaan asii eegala bar warri Itoophiyaa guutuun parsantiin 90 asii eegala waan ta'eef haasii moo haasii feete laayima. Rakkoon qabu mataa homuullee ka irra hin jirre qulullu. Biddeen itti qicuu deemta moo? Makki hojii keenyaadhu. Rakkoon qabu. Koofiyaa birraa qabu. Koofiyaa keenyaa. Eeshaa ta'u rakkoon hin jiru wanti dha qabeenya isaa hanqami qabeenya nama jiddu galeessa moo miskiina moo tujjaara moo akka diyaaspooraa manaama. Lakki qabeenya qabaachuu qabaa qabeenya makiinaa qabaachuu qaba mana magaalaa qabaachuu qaba nama ammallee moo qabeenya qabaachuu qaba walumaa galatti abbaa qabeenyaa ta'uu illee baatu garuu ulaagaa haga manaa isa barbaachisu makiinaa manaa waan ittiin olii gadi shirshir jennu kan biraa mana kana qabaachuun dirqama isaati. Ati hoo maal qabda? Ani waan jechuun haga tokkoon qaba waan shamarri takka qabduun qaba lubbuu. Jechuun ati wanta inni sirraa barbaadu hunda hin qabdaa? Fakkeenyaaf waan dhiirri shamarran irraa barbaadu hin dhabu waan san haga sanima qaba. Uummatan kolfinaa. Okay, hayyee tujjaara ta'uu qabaadha bakka ati macarrashaa laxxaxe yaala tujjaara ta'uu qabaadha miti. La akkasillee miti makiina jechuun amma akkasiillee isa ta'uu baatte bakka viillaa takkaa fi makiina takka bira jiraachuu akkasumallee waan ittiin shattiidha wayii haga sana harkarraa qabaachuu qaba. Faxara maal nyaachuu barbaadda jechuun gizee hedduu faxara kushinaa keessatti dabarsuu barbaadda moo alaaf haa gabbaasee nyaachisuu barbaadda? Faxara bakka yeroo takka mana keessatti irra guddaa isaa shat jennee ganama kana qursii kana alaa kunoo qilleensa bareedaa kana fudhataa alaa irra guddaa. Inni dhugaatii solleessaa timaatiin cirta jechuudha. Akkasii moo sumaa ciree qopheessitu sapiraayiz godhaan. Lakki kan lachuu ammoo waluma bira jechuudha waan shunkurtaa ciree inni timaatimii ciree waan zayitii xiqqii inni immoo bakka wal gargaara rakkoon qabu. Yoo ani yookaan laaqana dalageenni kursiilee dalagu yeroo takka waan nama jiru. Ati miskiina moo jiddu galeessa moo daa'ima macarrashaa nash? Maal jettee lubbu? Ati jiddu galeessa moo tujjaara moo ilumaa malaaxaa waan akka hin qabneedhaati? Malaaxaa akkasii moluu muchullaa miti kaa'u maal jedhu akka san harkarraa maqabu. Egaa tujjaarri shunkurtii si waliin cirru hin jiru jeeti yoo tujjaaratti heerumte si galee? Laala tujjaara akkasii osoo hin ta'in lama makiyyee bakka kanatti si galee tujjaara ol kutee sanii miti amma yeroo takka jiddu galeessi ni jira miti waan akkasii sani malee mara tujjaara akkas keessa lixee miti.
makakkalanya. Okay, ati guyyaa sadii booda argama kan kee kun maybe nama dullacha barbaadame waggaa 50 meeqa? La dullachan jenne abboo eegas sirreessite miti ati dullachan jenne makiyya maal walii galle waggaan 30 ijoolluma waxaa ta'edha maalima wanni jechuun barbaachisa lubbuumee waa itti naa eebbisi. Hayyee gista akka viidiyoo bani fuula kan kee agarsiisi. Yoo amma hin jiraatiin ka guyyama sadii booda wayyuure yoo namni akkasii malaatan jiraate ka mataan qabne namni mataan qabne beeyta amala qaba ka mataa moluu yoo ta'e amala qaba yoo sun jiraate rakkoon qabuun baya. Ka mataa moluu dafee aaraa bar dafee aara hin danda'an warri rifeensi irra jiru bari aarri barri yoo aara hin La maki lubbuudha geeffadhu atiin inni darbi malee ka mataa moluu amala qabeedha. Sooresseedhaan. amala qaba. Ishi yoo bani fuula kee of garsiisi. Fuula kee of garsiisi. Jechi ka amma hin jira moo yoo inni amma jiraatin maal godha namni biraa ilaalanii akkasii yoo jiraate lakkoofsi tokko haa tuquun argisiisa yookaan guyyaa bira dhufa. Afaan ani aaree akka ingiliffaa haasa'u nan godhin habiibti viidiyoo banadhu yoo siin jee viidiyoo banadhu. Haa seera no problem. Speak English no problem. Leenci speak English keeffanni siiti bai. Hai maal jechuu wanta gaafa namni isiniif bakka hiree isinii bannee bakka ammas biratti dalagaa keenya dhisne waa meeqa keenya dhisne walitti isin fidu fi walitti dhufuu diddan nuti walitti isin finne inni as teenye bai yoo jenne bai. Hoo kudii bara speak English jetti. Amma kotta warra dhiiraa galchina shamarran wanta isiniif gaafadhaa barreessaa koomanti jalatti wanta isinii gaafadhu. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Maakisha. Na'am. Kam jirta baga jiraatti? Baga jiraatti atilleen okay itti fufna. Ati nama asitti interview gootu viidiyoo baasii jalqabuma itti mee osoo hin seenne viidiyoo baataniitiin haasoftan jedhin. Atuu bayyaa. Bayaayee viidiyoo. Ani moo? Eeha sumarraa eegala bar wadaa jannatiin hin jiru. Ani nin baama ani maa dhoksan qabu nin baama. Maa waggaa meeqa baa ture maru. Gootaa bay. Yoo fuutee jiraatte tokkoffaa namni jaarsa namatti dhuftan jaarsa namaa wanti jechan hin jiru. Jaarsa namaa as bira dhufanii ilaallatti hin jiru. Akkasuma warri jaartii qabdan dammoo mana kana dhufina yaa'ii hin danda'u waan ta'eef ani yaa'ii hin danda'u. Kiyyaafuu nyaadheen quufne waan ta'eef yaa'ii hin danda'u shi. Kun jaartiin qabuure. Ambar amma siifi muufiin Odamaa akka viidiyoo. jaarsa kiyya na jalaa fuusistee na jalaa maal jettee xaaxaan danda'u habiibi. Siniime. Kun jaartii qabaa buusa. Maakisha. Asitti muuf bara akka viidiyoo amma asitti muuf malee filachuufi miti. Filachuuf filatamuu osoo hin taane akka gaa yeroo dhufan akka viidiyoodhaan sitti bayanii dubbatan itti misiin jechuuf hin seene bara. Okay, duba maaliif viidiyoo banatte amma? Manadhu jettee gaati. Fuudhuuf hin dhufne? Fuudhuuf hin dhufne lakki fuudhuuf hin miti. Bu'i. Galatoomii khalaas Bus. guyyaa biraa dhufta shi. Buusi. Ajaa'ibee. Harbachi hoogganaa dhufu. Fuudhuuf hin dhufne jee viidiyoo gixxam jee banatte indee maal duba? Isaa miti. Kun jaartii. Ayyee maaki. Salaamu alaikum. Waa. Alaikum salaam warahmatullah. Hayyee maqaa keetillee argaa jirra. Maqaan kee hanqaa hawwii jechuutti. Maal jetti? Maqaa kee hanqaa hawwii keetitti nuuf himin jee. Samira Samman. Samira Samman. Injuru ittiin ida'amu maqaa kahuun injuru. Abduu. Samira Samman Abduu welcome jechuun barbaachisaadha. Isin galee maqaan hawwii beekamaa godhaa jechuun isin yoo baddanii waan namaa qabdanii baddan maybe abbaa keessan maybe ahaan ho'isan dubbisuu dandeenya. Isin galee waan biraatti okay. Sila umrii dubartiin gaafannu because nama bocanii amma yoo gaafanne rakkoo lola addunyaa sadaffaa osoo ta'a. Maarrakkoo qaba min ችግር አለው? Sagalee muuyit godhi jeen kan achi warra asii hojjetu. Masi xiqqoomi sagalee.
ሹክራን ሀፍቴ ጅርታ ሃሎ እሺ አመኪ ኡምሪ ትራይ ከነቦት ኡምሪ ዱበርቲት ለኒ ጋፈና አየ ኡምሪ ከኬሜ ቀር አኒ ሶዶም isa dhugaa soddom isa dhugaa dubbaddu soddoman taatu rabbi soddoma ወይኔ harka dhaafi ብራቦ nama yeroo duraati umrii isaa himate ትክክለኛ ኦሶን ይደኝ ሶን ሪሲን ሚጮተና ማሻአላ ረቢ ሲያጉት ሱጃን ዝረት ባረከላሁ ለኩማ ጀማ በይነኩማ ፊል ኸይር እሺ ወጋን ሳው ሜጋ ሀቲ በርባቱ ሀቲ ሄሩ ወርባቱ ሶዶም ይሻኒ አጋፍርተማ በስ አፍርተም ወጋን ሳ አፍርተማ ተውቀም ዱሉማ ጀራ ወልፉቱ ብሬዲና ኢሳ ከሚ ዋና ለማ ከሚ በርባተ ይመዱ ብሬዲና ኢሳ በአማርኛ ላውራ ጥቆ ችግር የለውም አፋን ኦሮሞን ቤቱ በሀገሩ ሙሉ አከስት ይብሱፍ ነው ጥቆ ነረክስ ቁጥር 40 ናት ይፈት ቴዮ 40 ያውለሽ ጌቹን ወንዳው እንዲሆነ እንጅራም ይበቃ እሱ አይሰማም እሱ የለም አይሰብራ እንጅሩ ጋር እንደገውሬኒ አብርታማ እንደገው እሺ ነማ ኤራ መጋለ ኤራ እንጅራም እሺ አፋን እንደሆነ በቃ አማርኛ አውሪ ችግር የለውም እሺ አውሪ እሺ እኔ የምፈልገው ማለት ነው እድሜው 40 ቁመናው ደግሞ ከኔ ረዘም የሚል ወንዳ ወንድ እሺ ጥሩ ነው ጸጉር መላጣ ወይስ ራሰ በረሃ ከዚህ ጀምር ወይስ ከዚህ ጀምር ወይስ ጸጉር ይኖር አይ መላጣዎች ጥሩ ናቸው ይባላል ግን እኔ በዛ አላምንም የሚኖረው ጸጉር በኋላ ሲናደድ 40 አመት ጸጉር ይኖረው እሺ በ40 አመት ጸጉር እሺ እናት ችግር የለውም ረጅም ይሁንና ቀይ ነው ወይስ ጸይም ቀይ አልወድም እንጨት ነው ደፈና ማለት ጥርስ ደፈና ላ ደፈና እሺ በጣም ጥሩ ነው እሺ እንትን ስታይሉ ምን አይነት ይሁን ሃይ ክላስ የሆነ ወይስ ኖርማል ልብስ እንዴት ነው አለባበሱ እናንተ አለባበስ ነው የምትጠቀሙ አለባበሱ ላይ ያኔ አለባበሱን የሚያውቅ ይሆን አላ ለፈስፋሳ የሆነ ሴት የሆነ ወንድ ሳይሆን በቃ ጀነን ያለ ኮስታራ ሲቆጣ ምናምን ኮስተር የሚያኖርሽ እና እንደዛ አይነት አለባበሱን የሚያውቅ ማለት ሁሉንም ነገር አንቺን አይቶሽ ከፊዚካልሽ ምን እንደምፈልጊ ሁሉ ነገር የሚያውቅ የሚረዳሽ እንደ ትልቅ ሰው የሚለብስ ማለት ነው እንደ ከርሜው ጋር የሚሄድ አለባበስ እሺ እዚህ ጋር እንትን አንደኛ ሀብታም መካከለኛ ደሃ የመጨረሻ ደሃ ሽሮ ማለት ነው ደሃ ምን ላደርገው ደሃ አይደለም መካከለኛ ይሁን ሀብታም እንደዛ ሀብታም ለምሳሌ ሁሉ ነገር ኖሮት ሁሉ አንቺ ያልሽው ነገር ኖሮት ብር ላይ ኖረው ይችላል ችግሩ እዛ ላይ ነው ገባሽ ምን ታረጊያለሽ እንዴ ብርማ እኔ ሰርቼ ችግር የለውም ፍቅር እኔ በዛ አላምንም ወንድ ልጅ እስከሆነ ድረስ ሰርቶ ባይኖረው ራሱ ሰርቶ ማግኘት አለበት ስራ